Barnoota kitaaba Khudh Aqiidataka ji'u. Hal nalbasul khayta wal halqa lishifaa'i. Fayyaa barbaaduu jecha waan akka jibrii yookaan haada wal halaqa, waan akka amartii yookaan qubee yookaan haaduma tokko, waan namni wanni itti yaadu, lishifaa, fayyaa barbaaduuf jecha waan akkasii uffachuu ni dandeenya. Fayyaaf jecha waan akka bifa akka qarxaasaatti yookaan haada wahii waan adda adda irraa namni godhee fayyaaf jecha bakka gariitti baadiyyaa faatti ofitti hidhanii, kal'oo waraabessaa, qoree dhiddee, waan adda addaa waan godhanii jira. Fayyaa barbaaduudhaaf yoo wanni sun fayyaa teenya nu eegii itti yaadan, yoo dhukkuba nurraa eegiidha yaadan, bilaashitti miha hidhatarree waan qalbii keessa jiruutu waan san nama hidhachiisa. Akka shar'itti akkami waan san akkasii yaadanii fayyaa barbaadaaf jecha waan akkasii godhatu? Inni kuni waan godhatuun barbaachisuu miti. لقول الله تعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى akkana ja'a: yoo Rabbi dalaraa takkaan si tuqe, mataa kee keessatti, qaama kee keessatti, ilmaan kee keessatti, فلا كاشف له, namni sirraa fuudhu hin jiru Rabbi yoo taate malee. Waan inni siin tuqe san, waan dhukkuba ka fuudhu Allahuma, waan namni nama godhu santu waa kaasa jedhanii itti yaaduu kan amma dubbiin bakki badde. Wanni nufitti hidhu kun bifa qarxaasa ta'uu, bifa kal'oo wahii ta'uu, yoo hamartii wahii ta'uu, wanni nufitti hiinu kun waan kana narraa kaasaa, waan sanarraa deemsisa jedhanii yaada akkanaa yaaduu kan wanni silaa odoo dawaa ta'e, waan itti diban taate, yoo waan liqimsan taate ree dawaadha jettaa gaggasanii uumaa. Wanni biroo taate goote hin jirtu, ufumatti hiite qofa. Isiitu sheeyxaana wahii sirraa eegaa, isiitu jinnii wahii sirraa deebisaa, isiitu akkana itiqaanni bakka jiru. Gaa dararaa ha fidu Allaha, dararaa ha deemsisus Rabbuma. Wanni ati itti yaadde tun, itiqaanni kun sirrii waan hin ta'iniif kana uffatuu hin dandeessuu yaa. Ammallee jecha Nabi Muhammad qabannee صلى الله عليه وسلم, namticha tokko ka waan akkasii ofirraa qabu arge. Nabi maa ofitti hiitee jee. Dhukkuba gartee wayiitiif ofitti hidhe, wahnii jedhanii, waan lafee nama lallaaffisu yoo hidda nama dhukkubsu, waan sanii jecha yaa ergamaa Rabbii ofitti hidhee jeeni. Nabiin صلى الله عليه وسلم maal jeen? Nabiin keenya: أما إنها, wanni ati ofitti hiite tun, لا تزيدك إلا وهنا, tuni laafinsuma si idaati malee waa takka siin gootu, انبذها عنك, ofirraa darbii jeeni. Ban Nabii صلى الله عليه وسلم tokko akkas hidhatee dhufe, darbi ofirraa jeen. فإنك لو مت, silaa bifa kanaan ajalli Rabbi si dhufee duute, ما أفلحت أبدا, silaa milkooytu jedhu. رواه الحاكم وصححه ووافقه الذهبي. Hin milkooytu yaa. لا تزيدك إلا وهنا jechuu maal jechuudha? Laafina qalbii si dabalte, akka Rabbi irraa hiikkattu si goote. Namni yoggaa qarxaasa jedhanii waan takka hidhan, garii irree tanas si hidhan, garii morma kanas si kaayan, garii mudhii tana hidhan. Gur irra jireessi waan isaa namtichi sanii achirratti hidhaadha. Hogga qaama dhiqatan qofa ofirraa hiikanii, yeroo san achirraa bahan dafanii ifit deebisanii, yoo mana irraanfatanii biraa bahanillee deebi'anii ifit deebisan, akka waan wanni sun yoo sirraa hafe hogguma san balaan si buutu. Wanni shari'aan diduu jirtu bakka kanatu. Wanni akkasitti lubbuu irratti uf rarraasan, lubbuu ofii irratti hidhan yoo Rabbi ta'e malee hin jirtu. Maqaa adda addaatiin godhanii ilaa darajaa kan ija namaa sirraa eegu, yoo fedhe sihirii sirraa eegu, yoo fedhe filaansii sirraa eegu. Filaansii ka filaansiitti ni jiraa beeku. Khabiirri sun, khabiirri kana waan filaansii namaa godhu sun ufii godhatee hin deemu beeku. Akka isarraa dhoorkine beeka inni ufii godhu. Laakiin nama kana maallaquma irraa fuudhuudhaaf. Akkana godhan. Fayyaa jecha bifa adda addaatiin, bifa qubeetiin ta'uu, bifa haadaatiin ta'uu, jibrii wahiitiin ta'uu, bifa gartanii waan adda addaatiin fayyaa barbaadaa jecha, wanni tun fayya naa fiddi jechuudhaan i'tiqaada akkasiitiin ufitti hidhuun barbaachisaa miti. Hamartii akkanuma yoo kaayatte immoo, qubee akkanuma yoo kaayatte, suni akkuma nama sa'aa hidhatuu tokko yoo akkas ilaalte waan agas maraatii mitu. Fayya naa goote, rakkoo narraa ooftu, dhukkuba narraa deebiste niyyaa jiru yoo goote, barbaachisaadhaa suni shari'aa wajji wal faalleessiti, aqiidaa namaa karaa malee oofti. هل تعلق الخرزة؟ خرزة في الراس waan akka callee diramu, waan diranii gartee dawaa barbaadu ofi kaayan. Yeroo garii waan akka qoree dhibbee takka ciranii diranii ofi kaayan. Yeroo garii والودعة, elellaan jedhanii waan bishaan keessaa guuran adii takka ija namaa fa'a jedhanii ijoolleetti hidhanii, ijoollee xiqqoo diranii akkas godhan, elellaan jedhanii akka firii timiratti garaa kanarraa gara baqeessaa qabdu. Elellee san. Safittis ni diran, masafirra diran san ijoollee xixiqqoo fa'aa irra diran. Ijoollee xixiqqoo akka inni taa'uunii san ija namaa kanaa xiqqoo dafirraa booti jedhanii ijoollee xixiqqoo sanatti hidhanii ittiin fokkisanii yeroo garii. Waan akkanaa dawaa barbaaduuf ونحوها, wama birootu waan namni sababaa dawaati jechuu ofitti hidhu jechuun wahinarraa eegi yoo wahinarraa deebifti jedhee waan namni ofi hidhu ofirarraa sun ni tahaayee. لا نعلقها من العين, ija namaa nurraa eeydi jedhanii, ilaali, ija eeydi jedhanii niyyaan sii akkasii ija namaa nurraa deebifti jedhanii waan akkasii ofirraa raasuun barbaachisaadha. Waa tokko illee namarraa deebisuu hin dandeessu. Maaliif? وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. Yoo Rabbi سبحانه وتعالى dararaa takkaa si tuquu fedhe, namni dararaa san sirraa deebisu hin jiru Rabbuma tokkicha yoo taate malee. Kanaafuu wanni kanaa wajji wal fakkaatu hundi wanni namni maqaa dawaati. تداووا عباد الله ولا تداووا بحرام. Dawaa godhadhaa, ammoo waan haraamin dawaa godhatinaa. إن الله لم يجعل شفاء أمتي فيما حرم عليهم. Rabbiin dawaa ummata kiyyaa hin goone waan isaan irratti haraam godhe keessatti dawaan gooneef jedha Nabi صلى الله عليه وسلم. Wanni haraam takka dawummaa hin qabdu. Dawa qabdi jettee qajeelin, Rabbiin dawaa achi keessa hin geenye. Kanaaf dawaa godhachuun numan jiru jedhanii sababaa dawaatiin waan hin taane keessa seenan. Dawaa shari'aa wajji waliin faalleessin. Dawaa aqiidaa namaa wajji waliin faalleessin. Wanni dhoorkaa taateef aqliin qalbii namaatu itti rarra'atu. Akka fayyaan siidhaa waan sanirra jirtu yoo wanni sun irraa hiikamte balaan itti buutuu qalbii akkanaa itti rarra'a. Ka balaa nama buusuu danda'u, rakkoo fiduu danda'u Allaha tokkicha. Ka balaa deebisulleen Allah. Wanni ati ofitti hiitetuun balaa sirraa deebisuu hin dandeessu yoo Rabbiin kan buusu taate. Ammoo aqiidaa nama balleessiti, bifa calleetiin ta'uu, bifa callee adda addaa jira, sababaa jinnii fi jaarii fi waan adda addaatiif callee dubartiin dirtee hidhattuu jira, walitti diranii waan ija namaa namarraa eegu jecha godhamuu jira. Wanni kun hundinuu wanni aqiidaa namaa tokko, amantii namaa Rabbirraa nama jirjiiru hundisiitu bareedaadhaa miti, barbaachisaa miti jedhaniin. Ammallee وقوله صلى الله عليه وسلم: من علق تميمة, namni rarraase qarxaasa waan bifa qal'ootiin ta'uu, waraqaa ta'uu, waanuma adda addaa qarxaasa namni ofin rarraase, فقد أشرك, Rabbitti qindeeyseera. Nama aqiidaa namaatu waan san irratti hidhaadha. Qarxaasni kuni waan adda addaa waan fedhanillee har'a godhanii wanni isa rakkatamu yeroo garii namoonni tokko tokko aayaata isa rakkatama, suni naadira. Yookaan ammoo harfi aliif baataa isaa kana, حروف المقطعة tana, saad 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 tokko takka haga shanii, xaa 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 hanga sadii afurii, siin siin hanga meeqaa, waan akkanaati. Bara wannummaa siin tartiiba hin qabdu. Saad kana obbu shan katabda yoo fedhe, xaa kana obbu sadii katabda, raa kana obbu lama sadii goota. Harfii tana akka gizee garii akka murabbaa akkana kataba. Yeroo garii duuba murabbaa godhanii akkana katabdee, saad siin akkana katabdee, kaan akkana katabdee, kaan akkana katabdee. Walit gootee woma san hidhanii fidanii nama hidhan. Sanuma guuran kabiira irraa wanni guuran sun sanii bar. Ka Qur'aana katabulleen tokko tokko hube. Haqiiqatan ulamaa'iin tokko tokko yoo Qur'aana tahe, yoo aayata Qur'aanaa tahe akkam, yoo immoo aayata Qur'aana irraa ta'uu baate waan ju'u haasawni numa jira. Yoo Qur'aana irraa tahe umaatii mi warri ju'us ni jira. Ammoo irra bareedaan isaa wanni ufirra raasan sun dawaa wajji wal hin qabattu. Umallee namarraa eegullee dandeessu. Yoo Qur'aana ta'e itti qara'uudha shari'aan ka dhufe. Kanuma kanaaf yoo waa abbaan qara'uu, yoo waa namni itti qara'uu jechuudha. Qur'aanuma kana amma katabanii fannifatutti bifa kanaan shari'aan nuttiin hin dhufne nuti. Nam tokkolleen warri nu dura dabre akkanatti ufiin hin wal'aanne. Kanaafuu bifti Qur'aana itti ufiin wal'aanan akka dawaatti Qur'aanallee wal'aanan qara'uu, ati qara'uu, yoo atilleen qara'uun sii hin dandayamne immoo namni si qara'uu. Qara'anii kana tuttufanii ufi diddibuu ta'uus akka Nabiin godhaa ture sallallahu aleyhi wa sallam bifa saniini malee bifa katabanii ufitti rarraasuutiin irra caalatti barbaachisaa akka hin tahin. Wanni biroo sila inuu ta Qur'aana malee jirtu waa khilaafumaa hin qabdu, waan ma'anaa hin qabne, shirkii keessatti nama geessiti, qalbii nama balleessiti jedhaniini. Attamiimatu alkharazatu kunoo laal waan diran san akka calletti, owil wada'a yookaan waan akka elellaanii san, elellee jenne san, tu'allaqu min al'ayni ija namaatii jecha rarraafatan, ija namaan nurraa eeydi jechuuf rarraafatan, ija namaan nurraa deebifti jechuuf waan san rarraafatan, ija kana ka namarraa deebisu Allaaha malee akka hin jirre. Wanni sun waan shari'aa wajjiin wal nama dhoorkitu waan taateef barbaachisaa akka hin taane duuba. Hattaa waan darajaa san gahutti illee waan aqiidaa namaa tuqu ufirraa eeguun akka dirqama taate jedhaniin. Maa hukmul amali bil qawaaniinil mukhaalifati lil islaam? Seera adda addaa ka ilmi namaa tolfate, ka amantii wajji wal faalleessu, seera amantii wajji wal faalleessu ka ilmi namaa tolfate, karuma fedheehu haa ta'u, seera sanittiin hukmii godhuun, ittiin muranii murteeysuun akkamiyya? Al-amalu bil-qawaaniinil mukhaalifati lil-islaam, Seeraa fi heera adda addaa ka amantii wajji wal faallaadhaa isatti hojjatuun kufriidha je'amee lakkaawama. Idhaa ajaazahaa, wayta namtichi waan kanaan hukmii godhu sun wanni kuni ni taati je'ee qeebale. Ow i'taqada salaahiyyatahaa, wanni tun tamaami, bareedduudha, itti dalagatuu ni taati je'ee yoo yaada qabaate, i'tiqaada qabaate je'e. Namtichi kun wanni waan kana fideef ni dirqame, dirqiitu waan kana isa fichisiise. Idaa ajaazahaa jechuun waan namni tolche san qeebale jechuudha, ufi fuudhe, tamaam je'e. Waan takka qorrama irraa hin qabu jechuudha. Amma sii galee? Ow i'taqada salaahiyyatahaa, yookaan wanni inni qalbii keessaa qabu wanni tun tamaam, ittiin murteessuu ni taha, seerri namni tolche kun ittiin murteessuu ni taha, ittiin murteeffatuu ni taha jechuu i'tiqaada qaba, itti amanaadha waan kana. Yoo akkas yaade nama kafarsiisaa jedha, kufriidha jedha. Yoo immoo wanni kun waan sirriitii miti jechuun amana, ammoo dirqiin isa dura dhaabde. Hattaa ka murteeyfatuu miti bar, kanuma murteeysu sanu, kanummaan murteeysu sanu haalumaan na dirqe malee wanni kun sirrii miti, barbaachisallee miti jechuu i'tiqaada irraa ka qabaatu yoo ta'e, maslahumaa fi haala tokko tokkoof jecha waan saniin murteeysuuf dirqame, ni dilaawa malee kufrii millarraa baaftuu miti ja'an duuba. Kanaaf bakka kana wanni inni ow i'taqada salaahiyyatahaa je'e tanaafi duuba. Hogga kana kufri duuna kufrin ma'asiyaa ta'e malee, ni dilaawe malee millaa islaama irraa hin baafnu. Wanni tun sirrii miti, haalumaan nu dirqisiise, akka goonu dhabne, dirqiitu waan kanatti nu hojjachiise waan ju'u yoo aqiidaa sarraa qabaate, dirqisiifame waan san godhuuf, dirqisiisa humnaatiin haalumaa si dirqisiise jechuudha, humnaa miti, lubbuudhaa miti, haalumaatu si dirqisiise jechuudha waan saniin murteessuudhaaf. Gaafa kana ma'asiyaa taya malee. Kufrii millarraa nama baaftu tahuu jedhaniin. Bakka kana tafsiila jedhanii wahiitu jira. Kanaaf bakka kana idaa ajaazaha ow ictaqada salaahiyatahaa wanni ji'u kanaaf. Yaquulu Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa'ulaa'ika humul kaafiruun. Namni waan Rabbiin buuse hin murteeysin kaafira. Aayaata ji'u kanatu. Aayaata kana tafsiira hogga godhan Abdallaah ibnu Abbaas faan, haya namtichi muslimaa tokko ree amma seerri duniyaa gubbaa jiru seerri Qur'aanatiimi, seera hadiisatiimi, heera hadiisatiimi, heera birooti kan muree murteeysu jiru. Namtichi muslimaa tokko yoo heera kanatti murteeyfachuudhaaf rakkate, yoo'awu daanyaa ta'ee ittiin murteeysuudhaaf rakkate, maal je'ama ree aayaatuma kana jala seenahii? Kanaaf Abdallah ibnu Abbaas laysa kamaa tazhabuuna ilayhi wa innamaa huwa kufrun duuna kufrin. Tafsiila jedhanii wanni kun waan adda baasuu barbaachisu qaba. Yoo namtichi kun wanni kun tamaami jechuutti amanaa ta'e, qalbii isaa i'tiqaada isaa keessatti sirriidha jechuu fudhataa ha tahu tahe, namtichi dhugumatti millarraa ni baya jechuu waan kana. Lakkii wanni kun waan namni tolche, haala yerootu nu dirqisiise waan kanaan murteessuudha, haalumaan nu dirqisiise waan kanaan murteeffatuu jechuu ka qalbirraa qabu yoo taate, ma'siyaadha, kufrun duuna kufrin, ni dilaawe jechuudha malee millarraa bahe jechuudhaa miti jedhaniin. Izan kun i'tiqaada ahlusunnati wal jamaa akkasiin yaadan. Namoonni tokko tokko akka khawaarijaa fi warri tokko tokko aayaatuma kanarra dhaabbatanii nama millarraa baasanii kan itti fixan aayata kanaani. Kanaaf ulamaa'iin bakka kana tafsiila godhanii adda baasanii namni kan kufrii millarraa nama baaftu fi kufrii millarraa nama hin baafne tahutti adda baasan duuba. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله. Hoggaa ummata tokko dubbatu, ummata tokko yoo waa shan isaan keessa jiraate lakkaawee nabiin irraa baqadhu je'ee sahaabticha tokko goorse. San keessaa maa lam taxkum a'immatuhum bikitaabillaahi, waan dureeleen isaanii kitaaba Rabbiitiin hin murteeysiniin ummanni sun akka sirrirra hin jirre. Wayatakhayyaruu mimmaa anzala Allaah, waan Rabbi buuse dhiisanii waan biroo filatan, waan Rabbiin buuse dhiisanii waan biroo filatan, illaa ja'ala Allaahu ba'sahum beynahum, lola isaaniitii fi harbii isaanii Rabbi isaan jiddutti deebisu malee hin taane jedhu. Akka ummanni Islaamaa mudate kana ture. Hogga dureeyleen isaanii kitaaba Rabbii dhiifte, aayaata Rabbii filatuu dhiisanii irraa goranii hukmiin isaanii gara biroo deebite, Rabbiin lola silaa aduwwii fi aduwwii jidduu jiru san isaanuma jiddutti deebisee akka wal nyaatan taasisa jedhu. Aayaanni kun ma'anuma hadiisa, hadiisni kun hiikkuma aayata reefuu san qabatu. Namni hukmii Rabbi irraa bahe sun i'tiqaada isaa keessatti hukmii Rabbi irraa bahuun naaf gaha jechuu yoo ka yaadu ta'e, Qur'aana fi wannin an godheen hukmii godhee kunis tokkuma jechuu i'tiqaada yaadu yoo qabaate, milla irraa baha jedha sun shakkii takka malee. Ammoo yoo akkas ta'uu baatee haalumti ka isa dirqisiisu taate, wanni kun immoo dilii tahutti beekee, dogoggora tahutti beekee haalli isa dirqisiise, kufriin isaa kufrun duuna kufrin, ni'maa Rabbi kafaree diliitti lakkaawamti, ni azzabama, dilii gurguddoo waan dalageef ni gaafatama malee kufrii ibidda keessa zalaalam nama gootu ta millarraa nama baaftu sanii miti jedhaniin. Ibnu Baazi rahimahullah, namoonni biroos Ibnu Teeymiyaa, sheekotiin Islaamaa warri waa hiiku hundi akkanatti hiikan bakka kanarratti. Namoota anfariiree xarafa bahee akka khawaarijaa tahee warra dilii gurguddoo dalaguun nama kafarsiiftu ji'u. Dilii gurguddoo yoo dalagan millarraa bahanii isaan akkasi beekan, zinaa yoo tahees, khamrii yoo tahees, dilii gurguddoo ulfaatu tana dalaynaan kafarte, ati millarraa baate jechutti aqiidan isaanii akkasi. Laakiin ulamaan Islaama nam tokko yoo dilii waan amma an lakkaawe kana dalage ni dilaawe, dilii kabaa'ira wanjala yoo yakka gurguddaa seene malee millaa Islaama irraa hin baanee jedhaniin. Millaa dallawa Islaamaa keessaa alatti hin baane, numa dilaawe, towbatu Rabbi isaaf araarama, towbatuu baatu immoo Rabbi isa azaba jechuudha. Isa adabee irraa kafalaa jedhaniin. Ta hukmii sunis ma'anan isiidha akkuma sani. Ta hukmii sanis ma'anaan akkuma saniiti. I'tiqaadni namtichaa murteessaadha jedhanii bakka kanatti duuba. Akkana jedhaniini. Kayfa naruddu su'aala shayxaani, gaafii sheyxanaa akkamii ufirraa deebifna? Inni waan tokko hadiisa keessa jiru irratti akkana kaaye, gaafii sheyxanaa akkamii ufirraa deebifna? Man khalaqa Allah, eenyu Rabbi uume yoo sin jedhe sheyxaani, deebisaa akkamii godhuu qabda? Izaa waswasa sheyxaanu li ahadikum, hogga sheyxaanni ka'ee namatti waswaase, haadha su'aala, gaafii tana, falyasta'idh billaah, Rabbiin haa maganfatu. Hogga sheyxaanni ka'ee gaafii hin taane si waswaase, Rabbiin maganfadhu. Rabbiin akki jiru subhaanahu wa ta'aalaa, wa immaa yanzaghannaka mina sheyxaani nazghun fasta'iz billaah. Yoo waswaasan tokko si waswaase sheyxanarraa, Rabbitti maganfadhu. Maal jee si waswaasa? Karuma adda addaatiin. Inni karaan ittiin nama waswaasu hedduudha. Karaa jallinaa, waswaasa jallinaa, waswaasa cubbuu sitti waswaasa. A'uuzu billaahi mina sheyxaani rajiim. A'uuzu billaahi samii'il aliim mina sheyxaani rajiim. Yoo a'uuzu billaahi mina sheyxaani rajiim. A'uuzu billaahi samii'il aliim mina sheyxaani rajiim min hamazihi wa nafaxihi wa nafathihi. Innahu huwa samii'ul aliim. Rabbiin dhagayaadha, waa hundaa'uu beekaadha. Rabbitti maganfadhu, maganfatiisa kan keessa ni dhagaya, ni beekallee, sirraa deebisa Rabbiin jechuudha. Waswaasni sheyxanaa akkuma fedhetti haa ta'u. Yoo sin dhufe irraa maganfadhu jee Qur'aanni kun nu ajaja duuba. وعلمنا الرسول صلى الله عليه وسلم، نبي كينيا محمد nu barsiise، أن نرد كيد الشيطان، tooftaa sheyxanaa, mala sheyxanaa akka itti ofirraa deebifnu nu barsiise. ونقول آمنت بالله ورسله. Sheyxaanni tokko keessanii dhufee jaa Nabi صلى الله عليه وسلم، من خلق هذا، waan xiqqorraa kaasa beeytee, xiqqorraa, eenyutu waan kana uumee? Samii haa jennu, eenyu samii uumee? Maal jettaan? Akkas jedha, Allah. Dachii yoo eenyu uumee? Allah. Nama yoo eenyu uumee? Allah. Allaha yoo eenyu uumee? Akkas jedhe Nabi, akkas jedha صلى الله عليه وسلم. Rabbuma kanaa yoo eenyu uume ja'a sheyxaaniya. Sheyxaanirree wanni barbaachisu shakkuma nama galchuudha. Kana fedhan شياطين الإنس والجن, wanni inni irra dalagu akka namni amantii shakku godhudha. Diin qabatee deemuun akka namni shakku taasisuu, sabaata akka irratti hin qabaanne, akka ragga'iinsa irratti hin qabaanne taasisuu. Sheyxaanni namaas akkas dalaga, shubhaa amantii gallakkisanii akka namni shakku taasisuu. Hoggaa inni bakka saniin si gaye, آمنت بالله ورسله jii jalaa galii jee, an Rabbitti amane, rasuulattis amane jiin jee Nabiin صلى الله عليه وسلم. Rabbiin ni uuma malee uumamu Rabbiin akkanoo kaname haaliqa malee, inni ka uumu malee ka uumamuu miti. Rabbi سبحانه وتعالى, sifti Rabbii keenyaa ka uumu, inni hin uumamu. Bakka irraa ka'e hin qabu, bakka itti dhaabbate hin qabu. Akka keenya kanaa miti, akka makluuqatii miti. Samiin guyyaa eegalamte qabdi, bakka itti dhaabbatu qabdi. Dachiin guyyaa eegalamte qabdi, bakka itti dhaabbatu qabdi. Namni bakka irraa eegalamu qaba, bakka itti dhaabbatu qaba. Duniyaan tun guutuun bakka irraa kaate qabdi, bakka itti dhaabbatu, ni xumurama. Rabbi سبحانه وتعالى jiraata, bakka irraa ka'e hin qabne, ka bakka itti dhaabbatus hin qabne. Jireenyi Allahatii fi sifti isaa ka uumu ta'uunsaa, Rabbi سبحانه وتعالى bakka irraa ka'e hin qabu, bakka itti dhaabbatus hin qabu. Namni bakka irraa ka'es beeku jiru. Jiraataadha Rabbi Allah سبحانه وتعالى. Uumaadha ammas, ka uumu, ka waa hunda uumu Allaha سبحانه وتعالى, ka waa hunda uumutu. Qul huwa Allahu ahad kunoo kaa laal. Aayaatuma xiqqaa kana keessatti sifa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa aayaata xiqqaa kana keessatti nuu ibse duuba. Aamantu billaahi wa rasuulihi haa firraa ju'uuni san booda san wanni jiru qul huwa Allahu ahad. Hoo gaafiin si dhufte Allaha irraa. Gaafa duraa Qureeshiin akkana jedhaniini. Sakaati gabbartu kun dahabarraa tolfame moo dhagarraa tolfame moo meetarraa tolfame moo isaan waan gabbaran ta tolchan san beekanii kee kuni hoo maalinni gaafii akkana jettuu ka'aa ture jedha. Hanjamaaf ta'uun ni mala, hubatuu dhabuu ta'uun ni mala. Ji'iin huwa inni kan inni an gabbaru sun Allaha ji'iin ahadu tokkicha ka ta'e fi zaatihi wa sifaatihi wa asmaa'ihi wa af'aalihi tokkummaan Rabbii bar zaata isaatiif, hujiin isaatiif, maqoonni isaatiif namni tokko itti sharraku hin jiru. Ahad jedhaniin. Gabbaramaa isa biraa wanni biroo takkallee hin gabbaramne. Allahu samadu Rabbiin kan namni hundi isa hamilu, kan namuu isa kajeelu. Rakkataan eenyutti waywaata? Dhukkubsataan eenyutti waywaata? Haajamaan eenyutti waywaata? Namuu ka isa hamilu, laafaa fi jabaan, xiqqaa fi guddaan, ka haajaa namaatiin dhaabbatu, ka taligaa ummataatiin dhaabbatu, as-samad, ka namuu itti haajamu. Lam yalid ilmoon dhalle Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waa heddu deebise amma laal aqiidaa guddoo nasaaraa takkasi diigamtee Iisaan ilma Rabbiiti aqiidaa jettu san irra xiqqoo suuraa qaraanuu keessatti islaamummaan deebisaa itti kennite. Odoo namni kan itti amanu ta'e rakkoo guddoo bara dheeraa san karaa gabaabaadhaan wal'aante. Lam yalid hin dhalle Rabbi ilmoo. So karaa gabaabaa. Irra xiqqaa ijoollee islaamaa daa'ima islaamaa yoo ma'anaa hiikuu baanne malee irra xiqqoo ijoollee islaamaa. Hadaraa namni ijoollee barsiisu ayata kana hiikaa haa godhu. Keessaa bakka amma jiru. Namni ijoollee barsiisu ijoolleen teenya akka hifziitti qabaatuu qabdi hiikaa waan kanaa. Gahaadha. Warra Rabbiif ilmoo godhu lam yattakhidh saahibatan walaa waladaa. Lam yalid hin dhalle Rabbi ilmoo walam yuulad hin dhalatamnelle. Maanaan kun maal jechuu amma? Horteen qabu akka namaatti bismillah. Ilmaan hin qabu zurriyyaa waan jedhan. Walam yuulad hogga jedhan bakka irraa dhalates hin qabu. Namni bar hanganumaa bara. Hogga waa lakkaawwattu bakka ati irraa horamtee fi waan ati horte. Kanuma kanami. Bakki ati irraa horamtu sansalata abbootaa, ka akaakoo, ka abaabiyyee, yoo feete asiin ila Aadamiin lakkaawwan. Kanuma kanami. Gariin Aadamii galchinaa jedhan. Wanni ati horatte immoo sansalata sitti galu sii gad jechu ganaa ilaa qiyaaman dhaabbatutti. Hin qabu Rabbiin kana subhaanahu wa ta'aala. Lam yalid walam yuulad jedha. Makhluuq tun sifa makhluuqaati, sifa Rabbii keenyatii miti, waan makhluuqni ittiin fakkeeyfamu miti. Akkana je'ee haa deebisuuf yogga namni, yogga sheyxaanni gaafii akkasii isa fide, akkana je'ee haa deebisu, Summa liyatful haa tufu an yasaarihi bitaa isaa hoggu sadii haa tufu. Sheyxanumaa ka kana si fide sun hoggu sadii akkana jettee hancufa guddoo fi nafkhun bilaa riiq je'aniin. Hancufa lafatti tufuu osoo hin taane waan je'an tufiinsa tokko ka hancufa hin qabne akkanuma namni jiru hoggu sadii gamas akkas tuttufee wal yasta'id haa maganfatu min asheyxaani sheyxaanarraa haa maganfatu wal yantahi haa dhoorgamu achumatti haa dhaabbatu. Eenyutu Rabbii kee uume hoggu sheyxaanni siin jee? Rabbiin Allahu khaaliqu kulli shay'inii miira walii gallaami ee haya Allaha eenyu uume hoggaa jee aamantu billaahi wa rasuulihi ji'iini qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad qaraatee hoggu sadii bitaa kan keetitti tuttuftee a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim wal yantahi achumatti irraa haa dhoorkamu waan san irraa haa dhaabbatu waswaasa san jalaa haa dhaabbatu. Fa inna dhaalika yadhabu anhu wanni inni qara'e sun wanni isatti dhufe waswaasni sun irraa deema hogga inni akkas godhe. Sheyxaanni hoggaa a'uudhu ati itti beeyte ofirraa kute jechuudha. Hoggaa a'uuzu billaahi mina sheyxaani rajiim jettee itti beeyte ni kuta inni. Fa inna dhaalika waswaasni inni ufitti arge sun yadhabu anhu isarraa deema hogga inni waan kana qara'e. Hoggu sadii akkasitti itti tufee a'uuzu billaahi mina sheyxaani rajiim jee. Haadhihi khulaasatu al-ahaadiisi sahiiha tuni cunfaa hadiisa sahiiha al-waaridati dhufte fil Bukhaarii wa Muslim wa Ahmad wa Abii Daawuud. Sanin cunfee akkana godhee jee hadiisa dheeraa jira dhugaa isaati. Cunfaa hadiisa saniitii jee ijoo ijoo hadiisa sanii jechuudha. Khulaasaa ijoo dubbii hadiisa sanii jechuudha. Hadiisa guututti jalaa kaasee ilaa xumuratti nurratti hin qaraane ma'naa isii cunfaa isii fuudhee as nu kaayu. Rabbitti haa maganfatu, hoggu sadii bitaa haa tufu. Wanni Rabbi nama shakkisiisu ilma namallee yoo ta'e shayaaxiina insillee yoo ta'e eenyutu Rabbii kan kee uume, Rabbi eenyutu argamsiise yoo jee sheyxanuma miila lamaati. A'uuzu billaahi mina sheyxaani rajiim qul huwallah ahad itti qaraatee hoggu sadii gama bitaa kana tufu kun sheyxanuma miila lamaan deemu. Namticha kana keessa sheyxanaa jira. Li'annahu bakka kana nuti qorachuu hin dandeenyu, aangoo teenyaa miti. Walaa yuhiixuuna bihi ilma, beekumsi keenya Rabbi marsuu hin danda'u. Makhluuqa Rabbii tafakkura godhuu ni dandeeysa jedha. Ammoo zaata Rabbii tafakkura godhuu hin dandeessu. Waan inni uume tafakkuri waan feete. Ammoo maqaa uumaa Rabbii keenya zaata isaatiin hin taanee gootee olii gad qabdee aangoo itti hin qabdu kana. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wanni inni ittiin beekamu aayaata isaa, makhluuqaata uumee fi dachii samii uumee fi urjii fi ji'a, ilmaan namaa waan uume kamaan beekama. Akkamitti akka nama aqlii qabu tokkotti hogga laalle jireenyi Rabbii nuti kanaan beekuu dandeenya. Waan ijaan hin argin, waan harkaan hin tuqin akkamitti itti amanama jedhanii zamana dur gaafa shuu'iin turte hedduu qabsoo karaa ture. Mee Rabbiin eessa jiraa na garsiisi. Dur gaafa Abuu Haniifaa faa rahimahullah manguddoon teenyallee qissaa kana ni beeyti. Nama mulhidaa jira, nama amantii moromu. Ilhaada jedhanii nama diin moromuu jira gizee hunda daa'ima. Rabbiin kee eessa jira jedhanii zaman Abu Haniifaa san gaafannaan Abbaa Haniifaa afaan nama tokko afaanuma inni beekuun itti haasawanii aanan akkana wayii qicee aanan kun dhadhaa ni qabaa jeen jedhan. Ee ni qaba. Hayaa mee eessa jira duba dhadhaan kee jeen. Na garsiisi ammaa jee dhadhaa sani jaan. Egaa waanuma akka uumamaa fakkaatanii. Kanuma kanaaf. Rabbiin kee amma maal dalagu jiraa jee. Kursii gubbaa ka taa'u sheekha miskiina tokko ka ol seene amma Rabbiin kee yeroo amma jirru kana daqiiqaa tanatti maal hojjataa jiraa jee. Kulla yawmin huwa fii sha'nin hin jenne. Kulla yawmin huwa fii sha'nin mee amma Rabbiin kee maal hojjataa jira. Rabbiin kiyya waan hojjataa jiru siifin himaa. Gaafataa fi gaafatamaan namni nama gaafatu kursirra taa'ee nama hin gaafatu. Kanuma kanaa miti. Ani eegan gaafatamaa ta'e ka kursirra taa'uu qabu ana. Ati gaafataan lafa gad buutee na gaafatuu qabda. Dura kursirraa ka'ii lafa gad bu'ii na gaafadhu jee jeeqa. Jennaan kursirraa ka'ee achi gad bu'ee dhufee inni as taa'ee gaafate. Hayaa naa himi Rabbiin kee maal dalagu jira? Kunoo nama akka keetii ka mataa jabaatu kana kursirraa gad buusee akka kiyyaa kana irra kaaya tana dalagu jira jeen jee duuba. Amma sii galee bar gaa dur namaa himanii bar. Kunoo akkana dalagu jira Rabbiin kiyya amma wanni itti jiru nama akka keetii ka mataa jabaatu kana mujrima kana kursirraa gad buusee akka kiyyaa kana irra kaaya dalagaan Rabbii tanuma jee. Kulla yawmin huwa fii sha'an. Ati dhugaa waan akkanaa hedduu. Rabbiin namni wanni itti beeku aayata isaatiin beeka. Akkamitti aayata isaatiin beeka? Meeshaan takka ta tolfamte akka nama aqlii qabuu tokkotti. Wanni takka ta tolfamte ta namni wanni tolche hin jirre ni jirti? Amma gaafin asii bar. Waan tokko ka tolfamee argame wanni isa tolche kan hin jirre akka nama aqlii qabutti ni jiraa hin jiru? Wanni hundi waan isa uume qabdi. Eewa. Izan wanni kun kaampaanii hogga waan tana agarte mobaayila kana garte maqaa isaa beeyta, kaampaanii isa tolche beeyta. Jabeenyuma mobaayila kanarraayi kaampaaniin waan kana tolche hammam takka jabduu akka taate meeshaa isarraa beeyta. Dandeettii isiin qabdus waan kana tolchuudhaaf humna isiin qabdu, gahuumsa isiin qabdus waan kana meeshaa kana laaltee isa duubatti beeyta. Zarree samii tana, dachii tana, dila waan uumamee kana eenyutu uume? Eenyu abbaan isii? Abbaan isiidha Allaha ta'e subhaanahu. Namni takkaa himate hin agarre. Rabbiin ammoo anaa uume jee himate. Akkasitti aayaata kanaa fi kanaan beekuu danda'a. Ilmi namaa waan ijaan hin argin, ta amma dura harkaan hin tuqin, ta oduun itti amane tuulaa qaba jedhan. Hogguma shari'aa ta'e moromuu deema malee tuulaa qaba. Ati gaafa biyya Ameerikaa tana dhufin, biyya Ameerikaa jedhamtu duniyaa tana gubbaa jira jechuu akkamiin beekta? Joogiraafii takka takka laaltee, barsiisan tokko tokko si himee, biyya Ameerikaa tanarraa si odeessee, barsiisaan kun taariika wanni joogiraafii biyya kasi qaraasu himee, biyyoota kana irraa barte namni keessa irraa karoo kanaaf akka biyyi jirtu akkasuma barte malee bari hin agarre waan tokko irraa. Laakiin hogga dhuftee miilaan keessa gad dhaabbate qabatamaan agarte, gaafa san oduun irraa fuute, oduun itti amante. Oduu ambiyoota Rabbii warra jannata nu odeeyse, ibidda nu odeeyse, dhaqee arge, Rabbiin isa beeyse, ka ufiifis dhaqee arge. Barsiisaa akkasiitu Nabi Muhammad ka jedhan sallallahu alaihi wasallam. Barsiisaan kun jireenya Rabbiin akka jiru sun barsiisee, waan silaa nurraa dhokate hundaa'u, jannataa fi ibidda hunda nu barsiisee, barsiisaa sanirra dhaabbannee itti amannee dirqama imaana keenyaa godhannee waan san fudhanne jechuu ta'e. هل يسبب الشرك الأكبر الخلود في النار؟ Diliin gurguddoon ibidda keessatti akka waaran nama taasifti? Ee, ni taasifti. Akka gaaffii fi deebii kaa'e. هل يسبب الشرك الأكبر، sababaan taati diliin gurguddoon, shirkiin guddoon ibidda keessatti nama zalaalam nama godhuudhaaf sababaan taati? الخلود في النار، ibidda keessatti akka zalaalam tahan nama taasifti yoo irraa tawbatan malee. Shirkii gurguddoon, إنه من يشرك بالله، namni Rabbitti sharraysiise، فقد حرم الله عليه الجنة، Rabbiin jannata isarratti haraam godhe، ومأواه النار، qubsumtisaa ibiddaa jedha Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aala. مأواه النار وما للظالمين من أنصار. Namni zaalimni mushrikni tumsaan qabu jedhe. Dan amma ayata kana keessa ma'waa jedhe. مأواه ومأواه النار jedhe. Namni shirkii Rabbi shirreessise, Rabbi biraa waan biroo yaabbate, Rabbi biraa shirkii xixiqqoon akka riyaa'aa yoo sum'aa shirkii xixiqqoo ni qabdi duuba. Shirkiin xixiqqoon sun hojii nama duraa balleessitee akka adabaman, fuula Rabbiitti adabaman nama taasifti malee ibidda keessatti zalaalam nama gootu. Shirkii gurguddoo immoo Rabbi biraa waan biroo yaabbatee, namni Rabbi biraa waan biroo gabbare ibidda keessaa bahuu hin danda'u. Ni'maan jannataatii fi ibiddi maal jedhaniini, ni'maan jannataatii fi qananiin hundi mushrika irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haraam godhe. إن الله حرمهما على الكافرين. Rabbi jalaa najaa nu haa baasu. Rabbi malee waan biroo gabbaruu, Rabbi dhiisanii waan biroo gabbaruu, Rabbumaas gabbaraa waan biroo wajji gabbaruu, diliileen gurguddoon tun jannata nama dhabsiiftee ibidda keessatti zalaalam nama taasifti. Ammoo namni dilii xixiqqoo qabu, كبائر الذنوب jenneen, shirkii malee waan jiru, gabrichi tokko dilii yakka gurguddaa qaba. Yakka san osoo irraan tawbatin, yoo irraa tawbatan isaa baraarama. Shirkuma sanas yoo tawbatan baraarama. من تاب تاب الله عليه. Yakka sana yoo irraa tawbate Rabbi isaa baraarama. Yoo odoo irraan tawbatin fuula Rabbii deeme, Rabbiin yoo fedhe isa adaba, yoo fedhes dhiifama godhaaf, yoo wanni sun haqa Rabbiititti kararra'u taate. Wanni ati balleessite waan haqa Rabbiiti, haqa ilma namaa keessa jiru. Haqa ilma namaa yoo ta'e Rabbi siin araaramu, san numa kafalta, numa adabamta san. Yoo wanni kun haqa Rabbii tahe, yoo tawbatte dhiifama sii godha. Beekamaadha, nama tawbate man taaba taaba Allaahu aleyh. Yoo immoo tawbatuu baatte akkasumaan fuula Rabbii deemte, Rabbiin yoo fedhe haqa isaatii siif dhiisa. Yoo fedhe immoo si adaba, ati immoo nama adaba haqa godhatu. Ati yakkamaadha, nama adabbii haqa godhatu. Waan shirkii malee jiru akkas jedhaniin. Fahuwa fi mashi'atillaah. Wayaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa'u hin jenne? Inna Allaaha laa yaghfiru an yushraka bihi wayaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa. Abbaa fedheef araarama, abbaa fedhes ni adaba jechuudha. Ammoo ibidda keessatti zalaalam hin tayan. Kuni aqiidatu ahlusunnati wal jamaa'a jedhaniin. Ahlul kabaa'ir, warri dilii gurguddoo dalagaa deeme duniyaa tanarra. Kheyrillee dalagaatuma turanii, ammoo yakka gurguddaa qabanii, yakka gurguddaa saniin fuula Rabbii deeman, hanga dilii isaanii san adabaman malee ibidda jahannam keessa zalaalam hin ta'anii. Hanga dilii isaanii san irraa adabee hogga irraa baase, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gama jannataa isaan deebisuun kajeelamaa jedha. Nabiin aleyhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti hanga warra shahaadaa malee waa takka hin qabne hujirraa, wanni inni hujirraa qabu ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah qofa qaba. Tun immoo isarraa lubbuudha. Fakkeessullee osoo hin ta'in gaduma qabee maxxansee dhuguma saniin takkii tana qofa qabatu. Hujii biroo hunda dilaawaadha itti dhufe. Waajiballee hin daleyne, dilaawaadha. Hamma isa gahutti Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hoggaa shafaa'aa dhaabbate ummata isaatiif, warra salaatu, ka sujuuda addarraa qabu, ka miilarraa harkarraa qabu, kammoo diliin irra injifatte oduma salaatuu badii adda addaa seenee, shafa'aa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Rabbi ibiddarraa baase. Wa yu'rafuuna bi'adaa'i sujuud jee, humna sujuudaa tanaan beekamanii jee. Inna Allaha harrama ala annaari an ta'kula athara sujuud. Bakka sujuudaa tana ibiddi akka hin gubne Rabbi haraam irra godhe jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namtichi dilaawaadha, oduma salaatuu dilaawee ni adabamee mana hidhaa gad buusan, bakkiti milikkanni sujuudaa sun akkasuma jira jedhe. Nabiin akkasi ibidda keessaa guursisa jedhe. Booda Nabiin shafa'aan Rabbiti deebi'ee, yaa Rabbi, i'dhan lii fii man qaala laa ilaaha illallah. Yaa Rabbi, nama laa ilaaha illallah je'es naa hayyami, naa baasi ibidda kana keessaa jedhe. Suni teetii miti Muhammad jee Rabbi, suni tiyya jee. Wa'izzatii wa jalaalii la ukhrijanna minhaa man qaala laa ilaaha illallah. Ibidda san irraa numan baasa, jabeenya kiyya kakadhe, nama laa ilaaha illallah jedhe numan baasa ibidda san irraa. Waan irra irkatanii saganteeffatanii badii dalaganillee miti. Waan ammoo namaatu irra irkata jedhanii nama dhoysanillee miti. Kanuma karaafi bari laa'illaan eega jiraatte jedhanii booda badii namni dalaga jedhanii khabiirilleen namarraa dhoysaa beeka. Waan dhoysanillee miti. Waan ammoo irratti irkatanii saganteeffatanii badii dalaganillee miti. Rahmata Rabbii keenyaa guddina isaa, gatii laa ilaaha illallaan qabdu, tokkichumma Rabbii ragaa bahuun gatiin isiin qabdu. Namticha tokko guyyaa qiyaamaa mazzanan jedhan. Hujii wa takka dhaban jedhe, zero zero, waan hujii kheyrii jedhan irraa zero. Rabbii subhaanahu wa ta'ala malaayikaa aboo mee barbaadaa jedhan. Barbaadan barbaadan, waan takka olii gad qabanii zero malee dhaban. Waraqaa takka argan jedhan, bixaaqaa jedhanii waan akkanaa akka waraqaa akkana qophooytee tana gartee akkana qopheessan. Bixaaqaa waan akka mattaawaqaa waan akkana waan qopheessan. Waraqaa akkanaa takka malaayikaan namticha saniif argan jedhan, maktuub fiihaa laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, laa ilaaha illallah qofa qabdi. Subhaanallah. Laa ilaaha illallah qofa qaba. Rabbiin arjummaa isaatiin mee fidaa waraquma san jedhan. Mee laa ilaaha illallah san fidaa. Miizaana irra kaayanii dilii isaa miizaana gama tokkoo kaayanii miizaanni laa ilaaha illallah jedhu sun mazzanee jira. Guddina. Guddina laa ilaaha illallah nama agarsiisa. Hoggaa namni muslimaa tokko ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah hoggaa jee gatii laafaadha. Qiimaa guddaadha. Izan amma diliin gurguddoon, shirkiin guddoon ibidda keessa nama zalaalam gooti shirkiin. Inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa. Diliin gurguddoon ammoo kabaa'ira zunuub ka je'an waan haqa namaa wajji waliin qaban, waan akka hamaa, naamusa namaa balleeysuu, horii namaa saamuu, dhiiga namaa dhangalaasuu, maqaa namaa xureeysuu, kuni haqa namaati, kanaa Rabbiin abbaa fedheelleen araarama yoo abbumti sun sii dhiise malee. Dilii gurguddoo kun yakka gurguddaadha. Yakka gurguddaa biroo khamrii, zinaa, ribaa, yakka gurguddaa ulfaataa kana gabrichi qabatee yoo fuula Rabbii dhufe, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yoo haqa isaa taate, haqa Rabbii taate, yoo fedhe ni araarama, yoo fedhe ni azaba. Ammoo namtichi yakka qaba, azaaba haqa godhata. Rabbi fedhu ni dhiisa, fedhus ni azaba. Yoo haqa namaa ta'e immoo abadan siin araaramu. Yoo kheyriin tee haqa namtichaa kafaluu dandeeyse, kheyrii tee sirraa fuudhee kafalaaf, yoo kheyriin tee kafaluu dadhabde, dilii isaa fuudhee sirra kaayee wajji adabamtee, hogga adabbii fixatte booda rahmata Rabbii eeggachuun ni malata. Akkana jedhaniini, Addawaawiinu thalaatha, galmeen fuula Rabbitti dhihaattu sadii jedhan. Takka galmee shirkiiti, laa yaghfiru Allaahu li ahadin, fi waan haqa namaati wajji wal qabatu. Takka immoo galmee namni haqa Rabbii fi waniti dilaawe, laa yubaalillaahu bihi, san galmee Rabbiin yoo fedhe isiif dhiisa, yoo fedhe isi azaba tasaasu. Takka immoo galmee haqa namaa wajjin wal qabatu. Diiwaanun laa yatruku Allaahu minhu shay'an, waa tokko Rabbi irraa si hin dhiisu. Galmee yakkaa galmee sadii, takka yakka hizaabarra ulfaataa shirkii waan jedhan. Galmee shirkiitiin fuula Rabbii dhaynaan, Innahu man yushrik billaah faqad harrama Allaahu aleyhil jannata wa ma'awaahu naar. Galmeen shirkii kun doosee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra hin dabarre namaaf. Kalamaa'unii diiwaana, galmee, doosee Rabbiin homaa irra hin kaayanne. Yoo fedhe siif dhiisa, yoo fedhe si azaba. Suni haqa isaati. Kabaa'ira dilii dalayde haqa Rabbii keenyaati. Khamrii dhugdee fuula Rabbii dhayxee si azabuu danda'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Zinaa dalagee fuula Rabbii gabe azabuu danda'a. Kabaa'ira zunuub. Galmeen tun fedhus ni azaba, fedhus ni dhiisa. Galmeen Rabbi irra namaan kunne galmee haqa namaati. Haqa namaa wajjin wal qabataa ta'e. Izan shirkiin gurguddoo yoo taate ibidda keessa zalaalam nama gooti. Dilii gurguddoo yoo taate ibidda keessa zalaalam hin tayanii, adabbii adabamanii ibidda irraa bahuun kajeelama. Akkas jedhaniin. Waqaala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nabiin keenya akkana je'e, Man laqiya Allaaha yushriku bihi, namni Rabbi qunname, fuula Rabbii dhaqe du'ee isaa shirkii dalagu, dakhala annaara, ibidda seena je'e Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wasallam. Man laqiya Allaaha yushriku bihi, namni Rabbi qunname isaa shirkii qabu, dakhala annaara, ibidda seena jedha Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam. Hal yanfa'u al-amalu ma'a shirk? Hujiin nama ni fayyaddii shirkii wajji? Amalli bareedan, hujiin al-amalu saalih, hujiin bareedduun dalaynu tun yoo shirkiin itti qindooyte nama ni fayyaddii? Lakki, hin fayyaddu. Laa yanfa'u al-amalu, hujiin gaariin nama hin fayyaddu shirkii wajjiyya. Maalif? Liqawli Illaahi ta'aalaa anil anbiyaa'i, Rabbiin hoggaa anbiyoota isarraa nu odeeysu, walaw ashrakuu lahabita anhum maa kaanuu ya'maluun. Silaa shirkii godhanii natti sharreessanii dalagaan isaanii ni baddii jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Shirkiin hujii nama nama duraa balleessiti. Eegaa kufriinis hujii balleessiti bar. Keessaahuu shirkiin milla shirkul akbar yoo sharreessite Rabbitti kafarte jechuudha. Hogguu kafarte hujiin kee bade jechuudha. Ash-kufru muhbixun lil amal. Hujii balleessitee akka sawaabatti hin arkanne nama duraa goote. Waqaala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nabiin keenya nuun je'e. Qaala Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa, Rabbiin ni je'e, Ana aghna shurakaa'i ani shirki. Akkana je'e Rabbi subhaanahu, hadiisul qudsii jedhanii, ani irra dureeysa shurakaa'ati ani shirki, shirkirraaya irra dureeysa. Share hin barbaachisu Rabbii keessa, ibaadaan Rabbii share hin taatu. Ana aghna shurakaa'i ani shirki. Man amila amalan, namni hujii takka hojjate, ashraka macii fiihi ghayrii, nama biroo tokko hujii san keessa sharraysiise ana wajji, hujii kheyrii hojjate ammoo Rabbi qofaaf hin qulqulleeysine, waan akka faaruu, waan akka isaa fi shirkii isaa san wajjumaan isa dhiisa je'e Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Tanaaf ikhlaasni dirqama je'an. Waan sawaaba barbaadan Rabbuma qofaaf qulqulleessuu qaban. Faaruu fi gurra itti barbaaduun hin ta'u. Haa namni waan kana argu agarsiifachuun hin ta'u. Haa dhagayanii je'anii dhageeffachiisuulleen hin ta'u. Akka sii dhagayan barbaadulleen hin ta'u. Akka si argan niyyatuun hin ta'u. Niyyaa tana beeytee. Osoo ati niyyaa kana hin qabaanne namni sii waa dalagu suma arga. Sii soomanullee ni arga, sii salaatullee ni arga, sii hajjullee ni arga. Sii soo namni wani dhoysanii dalaga wama takka takka waan hedduu dhoysanii dalaguu hin dandeessu. Dubbiin i'tiqaada keeti, niyyaa tee keessa namaaf soo namni haa arguuf soomanuu yoo jiraate, faaruu barbaanne yoo jiraate, niyyaa keessa i'tiqaadni akkasii jiraannan dalagaan sun ni baddi, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namaaf hin araaramu yaa. Akkas jedhaniini bakki kuni bakka hedduu qaceellotti qulqulleessanii eeguu barbaachisurraa. Isiin tun amma gaa warra mushrika Rabbitti sharrasiisan jaan san qofa osoo hin ta'in namuu ibaadaa godhu ka muslimaa kana hunda sodaachifti tun. Waan dalaynu, waan sadaqannu, waan kennannu kennaan teenya Rabbumaaf akka taatu kana wanni irratti xiyyeeffachuu barbaachisu. Ashirkul asghar, diliin shirkii xixiqqoo, akkuma ibaadan diliinuu xiqqoo fi guddoo qabdu, shirkiin tunis shirkii xixiqqoo ni qabdi jedhan. Ashirkul asghar jedhaniin shirkii xiqqoo. Ma huwa shirkul asghar? Maali shirkii xiqqoo jechuun? Ashirkul asgharu, shirkiin xiqqoon, huwa riyaa'u, waan silaa hojjatan takka nama agarsiifachuu barbaadu. Niyyaa tantee keessa akka namni si argu barbaadde. Hogga hajjitu akka namni si argu feete agarsiifatuma barbaadde. Yogga soomantus agarsiifatuu barbaadde. Yogga salaattus agarsiifatuu barbaadde. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, namni Rabbii isaa qunnamuu barbaadu, du'ee fuula Rabbii dhaquu barbaadu nagayaan, falya'mal amalan saalihan, hujii bareedduu haa dalagu, walaa yushrik bi'ibaadati rabbihi ahadaa, ibaadaa Rabbitti nam tokkollee hin qindeeysinii. Waan Rabbiin gabbaran, soomana Rabbii soomantu keeti nam tokkollee shariika hin fidin, niyyaa tee keeti namatti hin fidin, namatti hin niyyatin, Rabbumatti niyyadhu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أخوف ما أخاف عليكم، إر وني isin irra sodaadhu، Ashirkul asgharu, shirkii xixiqqoodha jedhe. Ashirku akhfaa fi ummatii, ummata kiyya keessan dhokatti wanni tun, akka mixiin gurraatti halkan gurraacha dhagaa gurraacha irra deemtu ija namarraa dhokatutti ummata kiyya keessan dhokata ka jedhe isii tana tun. Ufin beeku, Allahumma inni a'uudhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka mimma la a'lam. Tayya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni a'uudhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu. Wa astaghfiruka mimmaa laa a'lam. الشرك الأصغر الرياء صحيح رواه أحمد. شرك الأصغر تجد sun riyaa, hujii Rabbiif dalagan akka namni si argu jaalatu, akka namni si argu fedhu jechuudha. Itiqaada akkasii qabda, niyyaa akkasii qabda. Agarsiifatuma niyyattee bareechitee akka salaatu, soomanu, zakaa, ibaadaa Rabbii ni godhan jechuu tanaa wanni ati barbaadde agarsiisuma niyyattee akka namni si argu. Gurra barbaadde faaruu. ومن الشرك الأصغر شرك xiqqaa lakkaa'amu قول الرجل لولا الله وفلان, odoo Rabbii fi abalu jiraatu baatanii silaa gaaga'ame jechuun tunillee shirkii xiqqaa lakkaa'amti. Odoo Rabbiin na baasuu baate ummatii malee nama bira fidini yaa odoo Rabbii fi ani jiraachuu baadhe, osoo Rabbii fi abalu jiraachuu baate masii galee sababa saree tiyyaa manni kiyya kun hafe malee silaa hatamee ka'ee waan akkanaa agartee tunillee shirku hafe aboo saree akkamitti hojjete Rabbumaan sirra harkaa jechuudha. Shirki osoo ulee tana harkaa qabaatu baadhe nyaadhame silaa jechuudha. Ulee tana na baase jechuudha. Amma haqiiqatti uleen waan si gargaar ittiin gargaaramu tokko sila ulee tana harkaan qabaatanii خلاص tiyya dhumatti. Amma wanni akkanallee hatta kalimaa takka illee hangaa namni uf eegu takka shari'aan nama barsiisa jedhani. ما شاء الله وشئت jechuudha. Waan Rabbiin fedhe taati feete. Waan Rabbii yoo Rabbii Rasuul jaan jee barma guddoon ta'e takka karaa gammoojjiisa. Haga waan sana akkana ga'ee yoo Rabbii Rasuulli jee. Yoo Rabbiin fedhe قل ما شاء الله namtichaan Nabi Muhammad dhufe صلى الله عليه وسلم ما شاء الله jee jedhanii barnoolaa. لا تقولوا ما شاء الله وشاء فلان olaal. Waan Rabbiin fedhe ta'abalu fedhe jiina. Wahuma Rabbiin fedhe jaa'usa namni Rabbii sharrafu jiru. ما شاء الله وشئت tokko jennaan أجعلتني لله ندا shariika Rabbiin na goote namana. قل ما شاء الله wama Rabbi fedhe jiiniisi namni Rabbi hojii fedhii qabu jiru. Kanoo kana namni Rabbi aangoota wajji qabu jiru duuba. ما شاء الله وشاء jettee waawuma kanaan waan Rabbiin fedhe ta'abaluus fedhe jettee walin qindeessuun bareeda. ولكن قولوا ما شاء الله ثم شاء فلان eega fedhii Rabbiiti waan abalu fedhii isuma eega Rabbiiti jechuudha. Silaayis eega Rabbiin waan takka godhe gabrichi waan san jaatutti dirqama isaati. Hatta afaan adabaa kanallee afaanumti kunillee akka badiina wanni nama barre haasawa shirkii fakkaatu. Shirkiileen xixiqqishoo akkanaa ta'a afaanuma keessa namni jirtunillee akka namni irraa of eegu nu barsiise Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Jiradhaa abbabaa kiyya. Qara'uuf deemna yoo Rabbi fedhe, yoo Rabbi si jiraachise darsii itti aantu keessa achi ilaalla bakka tawassulaa fi maal maal juusan achitti irraa haasoyna. Ulfina tokko ka Rabbiin gabricha isaatii kennu jedhanii. Karaamaa wanni jaantuun ulfina tokko ka Rabbiin mu'mintootaa kennu jechuma. Ulfina jechuu bar karaamaa jechuun. Ulfina Rabbiin nama mu'minaa tokkoof kennu jedhanii. Ulfinni Rabbiin nama mu'minaatii kennu hoon namni Rabbitti amane hundi ulfina qaba, Rabbi biraa kabajaa qaba. Sababaa nama mu'minaa kanaaf harka isarratti waa mul'atuu wani takka takka. Kanoo kanaaf ta'amma namni karaa bajeetti lakkaa'u sanii. Harka isarra waa mul'atuu, sababaa isaatiin waa mul'atuu. Waa isarratti argamu sahaabaa lamaan Nabi bira ture jedhan. Dukkana halkan gammoojjiidha. Hoggaa Nabi biraa bahan ilmii qaraanii bahan, bakki ilmiidhaa hoggaa irraa deeman barakaa qabdi. Hoggaa ala gabbayan alli dukkana. Ifaa Rabbi godheef jedhan ifaa. Ifumaa jara kanaa ife bakka tanaa ifaan beeku jarri hunduu. Ifumaa ifaa fi hoggaa bakka nam lama namuree hoggaa bakka mana dhiyaate adda goraami mana fitti adda adda goran hoggaa dhufan. Kunis mana isaa gore, kuni ifaan lama tahee kanas hanga inni mana isaa dura gahutti ibsee kan hoggaa isaan mana ol seenan ifaan kutee. Bakka tana bu'ee. Aadaa maal jedhaniini? Karaamaa jedhaniini. Ulfina jarri san Rabbi biraa qabu ka Rabbi isaanii taasise. Maryam كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. ها؟ عيسى أرقت يا مريم قال أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله. Ulfina Rabbiin asheeta nyaata rizqii biyya san hin jirre Hubeybii sahaabii tokko Qureeshiin qabdee hiitee ajjeesuu deemti. Hidhanii taa'aa ture. Biyya Makkaa keessa asheeta timiraa nyaata jette haa namittiin mana isatti hidhan sun ka biyya Makkaa keessa firiin asheetaa takka hin jirre isaa asheeta nyaatu arge jette ture. Bakka tanaa bu'ee. Haadhaa karaamaa Rabbiin nama Rabbitti amaneef ulfina Rabbiin namticha mu'minaa kanaa taasise jechuma kun. Waan namni dalagee itti dhaquu meeti, leenjii godhee itti dhaquumi, uf leenjisanii ittiin argatuu hin danda'an kana. Waan biroo bar leenjii tattaaffii gootee uf leenjiftee argtu leenjisanii argatuu hin taatu. Hogguma gabrichi darajaa takka gubbaa gahe Rabbi gabrichaaf kennatu. Nama hundarrattis hin argamtu immoo waan san dhaban jechuun darajaa dhabde jechuudhaami. Arkate jechuun atiitu irra caala jechuudha. Amma Abii Bakrii, Umar, sahaabaan khulafaa'urraashidiin wanni akkasii biratti hin argamne. Sahaabaa nama lama qofa haalli kanaa sahaabota irratti argamee ture. Khubeeybi arge. Abii Bakri faan san dhabanii jecha zeeroo tayan jechuudhaami. Warri sun argate immoo kute. Karaamaan namni dalagee ufii fidu osoo hin taane kennaa Rabbiin mu'mintoota isaatiif kennu san moromuun isaa sun wama jiraati ture. Ammoo namni bakka kana keessatti ghuluwwii tahee gheybii himatu seenee karaamaa tana maqaa gheybii deebisee taa'ee ufirraa haasawee waan namarraa fagoo takka hunda himatee karaama Rabbii godhee karaamaa awliyoota falam taate siin ja'a duuba namtichi duuba. Amma gaa rakkoon asi buute duuba. Akki namtichi kun waan kan itti fayyadateetu sirrii miti. Dhuga Rabbi gabrootan isaatii waan kenne kenne ulfina kenne, laakiin wanni sun waan namattiin as deebi'anii dhaadataniisii miti, waan sababaa isiitiin namattis fe'amanii miti, waan sababaa isiitiin ati namarraa ilaalcha kophaa argattusii miti. Wama takka ta sii fi Rabbii kan kee jidduu jiru, sumaa fi Rabbii keetiin wal beeka. As deebi'anii namarratti hin nyaatuu, wal hin cinquu, yoo namni tokko sanii jecha walittiin abalu waan akkanaa qaba je'anii waan namni i'tiqaada godhee uf hin cinquumi. Ulfina tokko ka Rabbiin taasisu jechuudha. Namni oofee oofee hizaaba irra rakisheessee karaamaan tun hammaattee raaftee nama taa'ee waa himatuu fi ka akkanumatti waa raagu fi ka waan fuulduraa beekuudhaaf tattaaffii godhuu fi hunda isaa karaamaa qaba je'een namni duuba. Ana min karaamatii axiiru fi samaa'i jee tokko wani tokko dhufe ani waan karaamaa Rabbi naa kenne irraa samii tana gubbaan barara jee bar. Yaa akhii, allaattiinuu numan barartuu jeen jee namtichi. Akkasaa ture, allaattiilleen karaamaa qabdi. Yaa akhii, ana min karaamatii Keessaa dhaggeeffachuu. Beekaate maate mara kon qaba. Jazakallah. Barakallah. Ana min karaamatii amshii fawqal maa'i jeje. Ana karaamaa Rabbi naa kenne irraa bishaan kana gubbaan akka deema jeje. Yaa akhii, raachinuu numan deemuu jeen jee. Egaa yoo bishaan daakuun karaamaa taate, yaa boo raachinis numan daakuu. Kun amma nama tokko kayzaa barra uf tuulu sheekha tokko dhufe jee bar karaamaa himatu. Karaamaa hin dhaadheeysanii bar baabaa kiyya hin dhaadheeysan. Rabbi sii kenne, maashaa Allah, nuti humaa sirratti hin hinaafnu. Rabbi sii haa kennu. Atis dhaadheeysuu hin qabdu, nutis dhaadheeysuu hin qabnu. Waan sii kenne san achuma dhiifadhu. Akkanuma akkanaafi hin dhaadheeysin, hin dhaadheeysan, hin dhaadheeysin duuba. Ana min karaamatii jeje kun subii bakka aduun baatun jira, galgala bakka aduun dhiitun jira jee bar. Akhi, wa shayxaanu kadhalika jee. Wa shayxaannis akkanumaa bar jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shayxaanni hoggaa aduun baatu gaafa shayxanarraan baati, hoggaa seentu gaafa shayxanaatiin baati seenti jee. Duuba akka isaatu sana shayxannis karaama qaba jechuudha jennaan namtichi akkanuma taa'ee hafee jaa. Fixate, amma harkaa fixe sheetichi sun. Mikroonni ni liqimfame. Akkasitti waan namni karaama jee as deebi'ee waan qacaca takka hunda lakkaawee lakkaawee dachii Rabbii walin rakkisee namni waa moromus lafaa ka'ee waanuma jiru hunda moromus seene duuba. Ni dogoggorree bara dogoggora seenne. Karaamuma wani jedhu hin jirtu jechuu seene amma ka moromu kunis. Li'annahu nama bocola kana hunda woofalleen karaamaa himatu seene, daanyeen faan woofaa daanyee tokko bar ka biyya teenya jiru bar daanyee woofa kunis karaamaa himu seene duuba. Izan hogga sana darasoonni hogga aarte karaamuma wanni jedhanu hin jirtu jette duuba. Asiin dogoggora kunis. Kunis dogoggora ta'e duuba. Daanyeen himatee jecha hayni bakka isaatii hin deemu. Namni biroo tokko bakka sanitti dogoggoree jecha ati hojii dogoggoruu hin qabdu. Karaamaan waan Rabbi mu'mintootaaf godhe waan jiraate. Hin dhaadheessin abbaan qabuus. Atis hin dhaadheessin ka birootis. Godhee Rabbiin, maashaa Allah, godhe Rabbi walitti haa dhaabu. Hammanuma isiin duuba. Karama kanaami namni biroo tokko ka'ee himatee jecha kuunis lafarraa karaamaa waan jedhan dhawee kuunis ammoo karaamaa hizaabarra guddisee jidduu lafatti dogoggora seenne duuba. Ija sanirraa as deebinee karaamaa jechuun guddinaa fi ulfina kabajaa Rabbi nama isatti amanee tokko tokko nama saniif godhu, nama amaneef godhu. Nama tokko tokko immoo zaahira harkuma isarrattii fi adeemsa isaa keessatti waan san akka irraa mul'attu godha Rabbiin. Hedduun namaa immoo irraa mul'attu. Kanuma kanaami tokko tokko dabree mul'atti. Maal jennaan? Maashaa Allah, Rabbi sii haa dabalu jennaan. Dhuga ulfina Rabbi isaa kenne Rabbi isaa haa kabaju. Hinaaffaan hin jiru as. Kanuma kanaami as deebi'anii ooyruu godhanii karaamaa tana ooyruu godhanii ittiin nyaatu, qorii godhanii ittiin nyaatu, ittiin kabajamuu, ulfina ittiin barbaadu. Bada amma karaamaan akkasii bar Rabbi bira ni hin jirtu tuni. Wama ittiin nyaatan taatee bara as deebitee qoonqoo taate, qorii qoonqoo. Kuni wama namni tolche malee. Karaamaa dhugaa ta shari'aan itti amanaa nuun jette sanii miti. Kana ija kanaan akkasi adda baasanii ilaalan, obboleessa kiyya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.